Akkam jirtan hordoftoota keenyaa qophii keenyarraa seenee Dooktar Jamaal Gamtaa biyya Ingiliz magaalaa Maanchister irraa haala yeroo irratti mari'achuuf qabannee dhiyaanneetiin jira. Dooktar Baga nagaan dhuftan. Akaaluu Baga nagaan nu eegdan. Mee keessumaa tarkaanfii mootummaa Itoophiyaadhaa TPLF irratti fudhachaa jiru akkamittiin laattan? Opereeshinii namoota seeraa alabaan hooggantoota qubaan lakkaa'aman xiqqoo warra adda bilisa baasaa Tigraay yookiin TPLF waggaa 27 ol geggeessan waggaa 27 ol sanaan duras yakka hedduu daddalagaa turan waggaa 27 yakka dinagdee yakka ilma namaa irratti dalagamu seera falminaaf jedhamu cabsanii dalaganii erga mootummaan haaraan ammaas immoo dhufee Maqaleetti galanii waan seera ala ta'e hunda yakkamtoota akka jaraa jabbiloota jaraa barbaadanii biyya keessatti barataa Betekiristaanaaf masgiida warra amanu walitti buusuudhaan gosa tokko gosa biraatti buusuudhaan Somaaleef Oromoof Amaara sabaaf sablammoota walitti buusan balaan waggaa 2 darbe kun ergi aangorraallee bu'anii waan daangaa malee seeraa ol darbaniif obsa guddaa booda tarkaanfiin warra seera cabse kana seeratti dhiyeessuun biyyi sun akkaseen biyya taatee itti fuftu gocha isa duraatti jedhee amanaa. Wanti kun yoo hin taane Itoophiyaan akka Itoophiyaatti akka biyyaatti itti fufuu hin dandeessu failed state taati yoo olaantummaan seeraa hin jiraanne. Wanti kun obsa guddaa ani al tokko Facebook irratti poostii godhe. Takkaa namni humna waraanaa qabatee utuu humna qabu utuu ajajuu danda'u akka hooggansa mootummaa Itoophiyaa amma aangoorra jiru mootummaan takkaa obsa hin jiru lafa kanarra. Takka mootummaan akka mootummaa amma aangoorra jiru kun utuu qawwee qabu utuu humna qabu obsa hin jiru. Biyya Ingilizillee yoo ta'e biyya Ameerikaallee yoo ta'e warri akkana seera cabsee naannoo tokko keessa deemee qubatu. Deemee qubachuu hin danda'a. Utuu mirga namaa tuqin utuu yakka ispoonsaran godhin garuu bakka tokko dhokatee mishiga godhatee ganda kooti jedhee kooti jedhee ummata keessa dhokatee balaa yoo buuse biyyi kamtuu Amerikaan demokraasiidha jedhan kunillee Ingiliziin demokraasiidha jedhan kunillee waan kaffaltee feetu wanti badu duukaa bada malee namni qubaan lakkaa'amu kuni ummata miliyoona 110 hidhamaasaa godhee galgalaaf ganama shororkeessuu hin danda'u. Kanaafuu kuni tarkaanfii opereeshinii olaantummaa seeraa biyya sana keessatti agarsiisuudhaaf godhamedha. Just war jedhama. Jarri kun dhiibbaa isaan kanaan dura uummata Oromoo irraa gahan akkamittiin himuu dandeessine? Sabaaf sablammoota biyya kanarraan isa ta'u. Ergi uummanni kun biyya sana dhufee an biyya sana keessa hin jiraanne waggaa 30 keessaa kaa waggaa 10 mana hidhaan jiraadhee ani federeeshinii kana keessa hin bulle federeeshiniin jarri jira jedhanus hin turre. Namoonni hedduun nin gaddaa nin aaraa nin waan hin jedhu wallaalaa yogguu namni federeeshinii bara wayyaaneetiif lolanuu bara wayyaanee federeeshinii jira jedhamu. Ani carraa argadhee kitaaban dubbisaan ture mana hidhaa keessatti. Wayyaaneen kun maalii jedheen paartiidhuma dhaaba siyaasaa dhaawuu jedheen dhaabni siyaasaa tokko fedhii uummata isaa eegaa fedhii uummata Tigraay eegaa jedhu jedhee ofiin mormeetaniyyuu fedhii uummata Tigraay eegaan turre jedheen xiinxalee irra gahe mana hidhaa keessatti. Waan ol baasee gadi buusee ofiin mormee shakkiillee jararraallee baasuuf the benefit of the doubt jedhee. Kanaafuu yogguun booda xumuru xiinxalli kan koo uummanni kun TPLF yookiin Tigray People's Liberation Front paartii politiksii utuu hin ta'in paartii saamichaati. Hawaasa ganda tokko wal ijaaree saamichaaf Itoophiyaa irratti bobba'edha. Sun immoo pogromsi jedhama. Kanaaf pogromsiin kun akkamitti qindaa'ee dhufe yogguu jettanu British Colonial Empire'n yogguu biyya tokko dhaqee weeraru dur bara kolonializimii akka namni ilaalu kana jarri qaroomaa turan bara kolonializimiin illee
Humna guddaadhaan naqanii cabsanu nama. Sabaaf sablammoota kana gosa laalanii, gosa qaraanii, gosa walitti rukutaniifiyyuu achi kaanii gosarra hoggana tokko kaa'u, yookiin damiina kaa'u, yookiin abbaa gandaa kaa'u, yookiin abbaa gadaasaa kaa'u, yookiin namuma gosa sanaan deemu kaa'u. Divide and rule jedhama. Kanaafi hoggana sana booda immoo maal kaa'u? Governor General kaa'u. Faranjiitu ta'a jechuudha. Federation jarri jedhan dudduuba Governor Generalii wayyaanii tokko ture waggaa 27. Kun colonialismii ture malee, colonial administration ture malee, demokiraasiin ture sabaaf sablammootaa fi mirgi jarri kennan beekaasaa, hayyuusaa, guddaasaa, utuu ajjeesanu, utuu biyyarra ari'anu, utuu xiqqeessanu, utuu fafa godhanu, utuu iyyoomsanu, utuu saamanu waggaa 27 turanii ummanni amma jaratu federeeshinii geggeessaa ture jedhee biyya alaatti bahu kun hundi jara himatee bahee ani ummanni Oromoo waan waggaa 27 dalagame madaansaa utuun qooriin reeffa keenya utuun awwaallatin deebi'anii warra nutti faarsatu jira. Seenaa Oromoo keessatti kan namni hundi barruun argu footoraanis kaa'ee fuulduratti arguu danda'u warra akka kanaa saba Oromoo xiqqeesse lafarra hin jiran. Kanaafuu salphina ture, iyyoomina ture, gadadoo ture, shororkaa ture, barri bulchiinsi jira. Kanaaf Oromoodhaaf kana buusa warra jedhan tarii warra utuu wayyaaneen omaa jaran godhin jara himatee faayidaa adda addaa jaraa wajjin biyya daaquudhaaf, biyya jeequudhaaf guyyaatti dabarfate jiraachuu ni mala. Warra waan Oromoon dalaguu nutu hayyama kenna waan jedhu qalbii keessaa qaba. Tokko olaantummaa gandaa nutu waan Oromoon jedhu dikteetii godha jedhee ganda ta'ee jira. Xixiqqoodha uummanni isaa kan hubanne uummata gaariitu jira naannoo gandanoo hojjennu kan. Warra garuu nutuyyuu qajeelfama Oromoodhaaf kenna eenyutu aangoo qabata Oromoon eessa dhabbata eenyuun lola warra jedhutu uumamee Oromoo facaasee Oromoo xiqqeessee ofiifuu ganda tokkotti gale amma. Ganda tokkotti gandan tun galle awraajja tokkotti galan. Kanaafuu ani tarii yoo awraajjaa jara bulchaa rakkoo hin qabu. Ani yeroo ammaa by the way I was saying Oromootiyyuu shaneerraa bilisooma moo shaneet Oromoo bilisoom tokko jedhu Oromoon shaneerraa bilisoomuu qaba. Tokko kan. Lammaffaa maaliif yakki kun sadarkaa kana ga'e jennaani nutuyyuu akka Oromootti dadhabbina faarsin, soba geerarra, soba goota jenna. Kun hundi namni omaa utuun dalagin faarsuun kun balaa hamaa fida. Kanaaf achi kaanii maal godhanii gaafa mootummaa Itoophiyaa wal dhabanii yookiin dhaqanii siyaasii wal galan. Kun diina kootii fira kootiidha poolisiin jara. Ani omaan dalagu. Ani waraanallee ijaarrachuu qabu. Ani of danda'uu qabu. Abaluun naa jira. Gaafa dhufanii mootummaan Itoophiyaa dubbii daangaa Eertiraa fi Itoophiyaa fidummoo mootummaan Eertiraa fi mootummaan Itoophiyaa walii galanii dhaqanii alaabaa adda bilisummaa Oromoo shanee kana ni argita harka Abboo Shibaat keessatti gaafa jarri Maqaleedhaan as dhufan achitti wal ta'anii dhufanii kun maal jechuudha ammas immoo diina kootii wayyaanee jala galan. Ani waan si kofalchiisu poostiin tokkoon godhe kaleessa. Jeneraal Asaminoo Tsiggeellee utuu jiraatee mootummaa wajjin jiraataa ture adda bilisummaa Oromoo shaneen Asaminoo Tsiggee jalallee numa galti. Maal jechuudha? Independent mindii hin qabani ofiif waa goonan jedhanii ofiif wareegamanii wayyaanee kanatu riphee lolaa turtee muuxannoo qabdi amma iseetu loltee aangoorra nu keessa jedhanii qalbii dadhabaa safuu hin qabne cumaa hin qabne diinummaa kalees maal Hacaaluun maaliif ajjeefame? Hacaaluun kana mormee ajjeefame miti maa wallokse safuu dhabu namni qeequu dhabu gowwummaadhaan dubartii biyya alaati biyya keessaarraa sabbata eeggatanii birrii gurratu achi ka'aniitiyyuu sirboota yeroo darban sirbamanii irratti ijoollee gowwomsu kun hawaasatu qeequu dadhabe. Dadhabbinatu badhaafan. Kanaafuu Oromoon nu dhaga'u nas dhaga'u kan biraas dhaga'u dadhabbina faarsuun nu balleessee jira nu xiqqeessee jira. Sabaaf sablammoonni nutti kolfanii jiru warra kolfaa ta'anii jira warri Oromoo kun maal barbaadu jedhe namni. Kunoo aangoo soo kennineefi Prime Ministeriin hoo jara kunoo jaratu waan biyya geggeessaa jira jaratoo Finfinnee geggeessa maalaa kenninuuf jedhan. Oromoo xiqqeessan. Kanaafuu ummanni
of xiinxalee of ilaalee ummanni Oromoo mataan kootti fakkeenyaaf amma mataan kootti mataa koo murteeffadheen jira. That is called individual self-determination. Namni dhaabbatee ani eenyu kun maaliifan uumame jedhee namni Oromoo tokko tokko bakka tokkotti dhuunfaa isaatti yaaduu qaba. Dhuunfaa isaatti yaadee kanatu naaf tola kun naan tolu kun mirga koo ni eega kun mirga koo hin eegu jedhee xiinxalee independent mind. That is what is called liberty. Sana individualiin tokko of bilisoomsuu danda'uu qaba. Bara kana bara qawweedhaan nama bilisoomsan bara moobaayilirraa bilisooman. Kanaafuu ummanni Oromoo haala amma jiru keessatti haala balaa kana keessatti naannoo isaa tiksuudhaan waan balaa fakkaatu qaama tikaatti information gahaa kennuudhaan nageenya isaa tikfatee qabeenya isaa eeggatee ijoolleen barachuu kan nagadu kan qotu yoo balaan jiraate mootummaa isaa wajjin dhaabbatee yoo waan mirga hanga qabu qabatee kan afe immoo itti naa dabalaa jedhee suutaan guddina jalqabnee jirra. Guddinni bakka tokkotti dhaabbatu garuu ummanni Oromoo yoo seenaa keessatti carraa amma jiru kanatti hin fayyadamne kan kolfaataana hin salphanna. Tokkichummaa Oromootu miidhama wanti shaneen godhaa jirtu tokkichummaa Oromoo dognummaadhaan gandummaadhaan ijoollee ganda tokkummaadhaan miidhaa jiru kun Oromoon qeequu qaba. Sabboontummaan jarri namaaf diban hin jiru. Sabboontummaan Oromoo isa bahaa isa dhihaa isa kabbaa isa kabaa'e isa kibbaa isa giddugaleessaa isa islaama isa kiristaana isa waaqeffataa kana keessa walitti cuunfee aadaa safuu Oromoo jedhu tokko warra hubate jechuudha. Sabboonaa jechuun salphaatti guunuun safuu Oromoo namoota qaban jechuudha. Namoota gootummaa aadaa Oromoo qaban jechuudha. Namni biyya diiyaaspooraatti baqate kun hedduunsaa gosummaa malee sabboontummaa hin qabu yogguun jedhu namni tokko na fuuldura dhaabbatee naan mormee na amansiisuu hin danda'u. Kanaafuu hedduun kun kan wayyaanee jala deemu kun gosummaa gandaa kan warra isaa kan warra keenya aangoo ganda keenya qabeenya ganda keenya malee qabeenya Oromoo an sila jedhe waaqeffataaf islaamaaf kiristaan kan kaabaa kan kibbaa kan bahaa kan dhihaa kan giddugaleessaa jedhee safuu Oromoof safafuu Oromoo hin qabu diiyaasporaan. Sanatu biyya alaatti qabsoo Oromoo adda bilisummaa Oromoo laamshessee tokkoffaa ibsa koo keessatti criminalized godhan qabsoo Oromoo. Lammaffaa tribalized godhan qabsoo Oromoo. Arfaffaa paaspoortii baqataa godhan. Kun human trafficking illee of keessaa qaba. Kanaaf kiraayisiin akka kanaa yoo dhaabbate biizinasatu jararraa dhaabbata. Kanaaf konfliktiin jaraaf Itoophiyaa keessatti bu'aa qaba. Yoo namni Itoophiyaa keessatti Oromoon tokko du'e jaraaf akka faachaatti fudhatu Oromoon tokko du'e. Kanaaf kun moral crisis safafuu Oromoo keessatti duudhaaf perhaps dhabamuudhaaf mallattoo waan ta'e kun bitamuudhaa gadi waan safuu Oromoo keessatti safafuu Oromoo keessatti seenaa keessatti waan nama xiqqeessu sassalphootu waan kana godhaa jira. Maqaa Oromoolleen kennaa maqaa gosa jaraatiin yaamaa yookiin maqaa ganda jaraatiin yaa warra gandaa baluu kana godhe warra gandaa baluu jira malee kun maqaa Oromootiin hin kaasina waan Oromoo miti kun warra safuu Oromoo qabu miti warra sabboontummaa si himee. Bahadhii akka baaf kibba giddugaleessa Oromoo kiristaanaaf islaama waaqeffata kana gidduudha. Kana iyyuu giddu galumsa godhateetiyyuu sabboontummaan Oromoo aadaa kanatiyyuu walitti titee aadaa tokko ta'ee akka utubaatti walitti nu qaba. Warri kun warra kana hin qaban. Warri kun yookiin ganda tokko yookiin gosa tokko yookiin amantii tokko leellisuu yookiin isa gama kana leellisuu yookiin isa gama kana leellisuu qabeenya irratti hundaa'a. Wayyaanee irraa bu'aa argataniiru. Wayyaanee ni himatanii biyya alaa ba'an. Nama baqate kana namni anaa ol beeku hin jiru. Nama baqate kana gaafa gaara adda bilisummaa Oromoo keessa beekaa, mana hidhaatti beekaa, baqa keessatti beekaa, karaa irratti beekaa. Keezii ittiin baqataa yeroo hedduu 195 baqataa dinagdeeti malee baqataa siyaasaa miti. Kana simplify godha. Oguu baqattee biyya faranjii gartuu hedduu kijiba himatta. Kijiba tuulteetiyyuu kijiba barreeffattee kijiba quhattee kijiba waggaa 20 afaan nama irra deddeebi'ee kijiba qara'utu jira. Kanaaf
yogguu waa tokko irra deddeebitee quhattee soba tokko dhugaa fakkeessitu yogguu dhuftee faranjillee mo'attu amalli kee maal ta'a waggaa 20 yogguu of leenjistu kijibuudhaan amala kijibduu qabatta jechuudha. Tokko amala diasporaa fi hoogganamanii deeggartoota wayyaanee Oromoo keessaa kan amala sobaa utuma baqattu si sobsiisa iyyummaa si sobsiisa iyyumminni immoo hamlee nama cabsaa qalbii nama dhorkaa safuu namarraa balleessaa. Kanaafuu economic migrantsin yogguu biyya alaa gaanu moraalitiidhaaf loluun danda'an. Moraaliti jechuun safuuf safafuudhaaf loluun danda'an. Kanaafuu kun amala baqataa dinagdeeti. Amalli baqataa dinagdee kun maal jennaan wayyaanee nutti buutee nu rukutte jedhanii sababa godhatanii himatan malee wayyaaneen jaran qunxuun. Hin miidhamne, hin beelofne, hin cabne warri jaraarraan duune hedduun. Hin madoofne ani biyya kanatti biyya yuukeetti namaas dhufee waan hin malin takkaanyi yaadin Okin isheen yaadin argatte yaa wayyaanee lubbuun kee dheeratu nama jedhe dhagayeeran hamiinsa yaa wayyaanee lubbuun kee dheeratu nama yuukee keessa jiru kuni ka sabboonaa of Oromoo of hin jedha okin of hin jette wachi garagalchu sabboontummaa hin qabanu sabboontummaan akkas la ibse isa bahaa isa dhiyaa isa kaabaa isa kibbaa islaama kiristaana waaqeffata dandeetti isaatiin amala isaatiin walitti qabnee walitti ijaarra malee waan gandi tokko gosti tokko namarratti ol ka'ee nu goggosaan bulluuf hin qabnu. Raayyaa ittisa biyyaa birmadummaa biyyaa kabachiisu kan biyya humna alaarraa eegu irratti waraana banan jedhama. Kan akkamittiin ilaalta? Yakki raayyaa ittisa biyyaa irratti dalagame takka waan biyya biraa keessatti sabni tokko waraanni sun isa ittisu deebisee waraana sana irratti hin godha waan hin jedhamne waan soo kanneessaa waan caalaa ganaa baruuf teenyu waan ganaa addunyaan argee shororkaa'uuf ta'utu ta'ee wanti kun seeraan qabamuu qaba. Ittisni biyya kanaas national security Itoophiyaas akkatti miinetti hanga maayyitti lolli kun yogguu xumuramu wanti kun lamuu akka biyya sana keessattis irra hin deebi'amne addunyaa irratti illee wanta akka kanaa dalagamee akka namni lamuu siyaasaa poolitikaa ittiin hin taphanne Itoophiyaadhaafis Afrikaadhaafis addunyaadhaafis lolli kun seeraan xumuramee olaantummaadhaan xumuramee lola jastii ta'uun baramee warri seera cabsanii hamaa kana waan suukannisaa kana dalagan seeratti dhiyaatanii taa'ullee biyya keessattis mootummaan akka isaaf mijaa'e international criminal court yookiin heeggeessuudhaan namoota akka Charles Tayloriif namoota kanaan dura genocideif yookiin saboota irratti badii guddaa geggeessanitti lakkaawamee lamuu badii akka kanaa gartuun tokkollee akka hin tattaafanne yookiin immoo maqaan paartii kanaa'uu akka sadarkaa naazii by the way jarri kuni gochi jaraa akka argaa jirrurraa hin xiqqaatan saayinsiidhaan dudduubatti afani iyyoominatu jara qabatte malee waan jarman naaziin dalagee ol akka jarri dalagu fedhii qabanu hamlee qabanu yakka takkaa ilma namaa irratti hin dalagamin akka jarjir dalaguuf qalbii qabanu namni tokkollee shakkuun qabu wanti kun sadarkaa sanatti ilaalamee xiinxalamee barnoota Itoophiyaatiif, barnoota Afrikaatiif, barnoota addunyaatiif waan ta'uu qabu mootummaan kun dalaguu qaba, dalaguullee jira. Kanaaf utuun saalfatiin fuula dura baanee deeggaraa jirra gocha kan. This is a just conflict. Murni kun uummata isaa fixee gara aangootti dhufee warra jedhanii kaasantu jiru. Kanaaf ammas kana gochuudhaaf duubatti hin deebi'u. Warra jedhanii kaasantu jiru jechuudha. Kanaaf murni kun immoo waggoota lamaan darban kana propagaandaa hojjeteera uummata jala dhokachuudhaaf uummatatti dhaqee galee. Kanaaf uummata kanarraa adda baasanii akkamittiin murna kana dha'uun danda'amame? Uummanni Tigrootaa afaan jaraa beekan aadaa jaraa beekan miidiyaa gahaadhaan uummanni kun qunnamtiin ittiin godhamuu qaba. Sabboontonni kan saba jaraa jaallatan kan sabaaf sablammoota Itoophiyaa wajjin olaantummaa seeraatiin buluu barbaadan paartoleen adda addaa Tigraay yookiin uummata Tigraay bakka buuna jedhanu
qaamolee adda addaa wajjin wal ta'anii reediyoo haa ta'u televizyiinaan haa ta'u karaa miidiyaa kamiinuu ummanni Tigraay quunnamamuu qaba. Lolli kun lola ummata Tigraayiif ummata Itoophiyaa gidduu yookiin immoo mootummaa Itoophiyaa gidduu akka hin taane ibsamuu qaba. Lolli kun lola olaantummaa seeraatiif ta'e ibsamuu qaba. Achii ka'ee kun tokkoffaa haasaa hubannoo qabu ummata Tigraayiif kennu. Waan yakkamtootarraa yogguu yakkaatti baqatu malee yogguu jireenyaa ijoollee jaraa warra lola keessa jiru warri lola kadhate kun ijoollee jaraa kamtu lola keessa jira. Ijoolleen jaraa biyya Ameerikaa, biyya Ingiliziif, biyya adda addaa jiru malee lola keessa hin jiranu. Kan jarritti baqatan ummata Tigraay gaafa aangoorra jiru hin yaadatin ummata hiyyeessatti baqatanii kun ummata mishigii godhatan malee gaafa nagaa ummata kanaan waliin beekan yoo sanyiidhumaan akka masalaalii aangoodhaaf itti fayyadamuu ta'e malee. Kanaafuu tokko kana lammeeni mootummaan Itoophiyaa hanga danda'een maaliif jennaan tokkoffaa olaantummaa moral upper ground ni qaba mootummaan Itoophiyaa. Moral upper ground safuu agarsiiseera mootummaan Itoophiyaa. Yakka jarri kanaan dura dalaganii beeku haawuzen waan jedhamutu jira. Haawuzen irratti akka dargiin ummata jaraa fixu godhanii ummata Tigraay of bira dhaabbachiisuu danda'aniiru. Bakka hundatti jarri kun ammallee ummata jaraa fixanii warra ummata viidiyoo kaasuu hin shakkine. Ummata jaraa irratti. Kanaafuu jarri kun warra they are galvanized by doing crime warra yakka dalaguudhaan muuxannoo faranjiillee seexanallee warra caalu. Kanaaf mootummaan dippiloomatikii yookiin dippiloomaasii gurguddaa geggeessuu danda'u qaba. Hanga danda'e hundatti journalist international fair minded warra fair minded ta'e international journalismiin kun isin feekidhaa fi warra horiin bitan mercenariitu keessa jira jechuudha. Kanaafuu fair minded journalists should be capable of in waan kana hubachuu danda'u qabu jechuudha. Waan deemaa jiru kan human shield jarri tolfachuuf deemanu yakka jarri kanaan dura dalagaa turan evidensii jaraa waggaa 27 yakka jarri dalagan dinagdee irratti waan jarri dalagan ilma namaa irratti waan jarri dalagan mass grave bakka adda addaa Itoophiyaa keessa jiru agarsiisu journalistootaan visit godhachiisu amma kan sila siime mass grave jira Hursoo keessa mass grave tu jira Sabaattenyaa Dredawaa keessa mass grave akkanni Paawii Gojjam keessa jiru hin beeku. Mass grave akkanni Gambeella keessa jiru beeku. Mass grave akkanni Ogaaden keessa jiru beeku. Genocide tu waggaa 27 geggeeffamaa ture. Mootummaan ammaaf ammatti waan kana irratti dalagee international global audienceedhaaf yakka jarri dalagan dinagdees ekonomistii beekamaadhaan birrii saamamee Itoophiyaadhaaf bahe ajjeechaaf mass grave Itoophiyaa keessa jiru yakka jara kanaa lolli kun immoo amma ogguu eegalama waan jarri qaama waraana ittisa biyyaa naannoo jaraa irratti godhan agarsiisuudhaan gara fuulduraatti tarkaanfiin fudhatamu hundaaf collateral damage irrattillee mootummaan explanationii yookiin immoo ibsa kennuu qaba. Yoo lollallee jedhaan jarri sunillee human shield akkam fayyadamnee akka kanaan dura immoo fayyadamanii qaban. Haawuzeen examplein sun dhufee revitalized ta'e international community haawuzeen crime jarri jedhanii waggaa waggaan kabajaa turan akka jarri crime sana dargii dalagsiisanii deebisanii dargii irratti fayyadaman akka deebi'anii hin fayyadamneef mootummaan of eeggannoo guddaa gochuu qaba. Kanaan goolii jala itti galchuu malee gooliin itti galuun qabda. Dr. Abiyin kanaan gorsuun hin danda'amu. Maal jennaan Dr. Abiy nama obsaa waa dalaguu danda'u nama wanti inni qabe safafuudhaan bahudha. I'm sure lolli kun olaantummaa safuu mootummaa Itoophiyaatiin akka inni xumuramuu fi addunyaan illee akka isheen hubattu nullee gara keenyaan bakka arginee fi waan dandeenye hundaan waan kana addunyaadhaaf ibsuu deemnaa. Nu caalaa warra balaa wayyaanee irraa dhamdhame caalaa namni wayyaanee waan isheen taate
ummata addunyaatiifis ibsuu nu ol danda'u hin jiru jenna. Maal jennaan ijoolleen caacuutiin biyya alaa baatee wayyaanee faarsitu kun hedduun jaraa iskoolaarshiippii OPDO keessaa dhufanii malee warra wayyaaneen jara miitte miti. Kanaafuu waan seera ta'e irratti mootummaan deeggarra waan haqa ta'e irratti mootummaan deeggarra yoo mootummaan balleessillee mootummaan ni eegna. Kanaafuu namni ani biyya sanan jaalla jedhe biyya koon jaalla jedhe olaantummaa seeraatiif yakkamaa seeratti fiduuf namni hundi qabsaa'uu qaba. This is what is called the character of true citizens. Kun amala nama biyya sanaa ta'uu qaba. Biyyi yeroo lolaa jala keessa jiru hin lolamu. Kanaafuu mootummaan waan kana nama jedhe kana akka inni raawwatu barbaada. Jarri kun waa tokkoon beekamu marsinarii uumuu ni beeku. Wayyaanonni waa tokko muuxannoo ni qabu. Nama yakkamtoota birriidhaan bituu dandeettii qabu, muuxannoo qabu, amala maafiyaa poolitiksii qabu, ammallee faranjii maafiyaallee ni qabu jechuudha miidiyaarra amma. Miidiyaa haawusis qabatanii jiru. Egereen siyaasa biyya kanaa akkam ta'a jettaniiti ilaala. Wanti amma deemaa jiru kun barnoonni irraa fudhatamuu qaba. Barnoota jechuun waggaa lamaan darbe dimookiraasiidhaa jedhanii waa hunda gadhiisanii jennaan namni safuuf safafuu dhabee paartoleen siyaasaa akka killee oomishamanii siyaasaa paartii siyaasaa 800 biyya sana keessa jira jedhama. Sanaa ol ta'uu danda'a, sanaa gadis ta'uu danda'a. Kun maal agarsiisa jennaanii dhaabni siyaasaa Itoophiyaa keessatti yookiin immoo siyaasaan nagada waan ta'eef sanarrattis total societal corruption waan jiruuf malaammaltummaan waan jiruuf siyaasaa jechuun karaa gabaabaatti sooraman waan ta'eef tarkaanfiin amma fudhatamee jara kana immoo seeratti fiduuf tattaaffiin yookiin gochi guddaan godhamu kuni siyaasaa Itoophiyaa jijjiiruu qaba. Siyaasaa wanti dalagnuuf biyya keenya jaallannaa, biyya keenyaaf yaada qabnaa, yaada gumaachuu qabnaa. Beekumsaan qabaa, muuxannoon qabaa, poolisii bareedaan qabaa, qajeelfama bareedaan qabaa. Akkatti biyyi kun guddattu, akka biyyi kun hiyyummina irratti baatu, akka biyyi kun beela irratti baatu, akka biyyi kun eegumsi fayyaasaa guddatu, akka biyyi kun barnoonni keessatti dagaaguun sagantaa qaba jedhanii dhaabbolee ijaaramantu dhufanii wal mormu malee sabaaf jedhanii sabatu gowwaadha, sabatu hin beeku jedhanii brief keeziidhaan paartii keeziidhaan fuudhanii asifachi yaa'uun dhaabbachuu qaba. Kanaafuu ummanni Itoophiyaa lola deeme kana keessaa tokko maaltu lola kana fidennaan siyaasaatu rakashe. Siyaasaatu biizinesa ta'e. Kanaafuu lola kana booda paartiin 800 kun 8 miti 3tti gad deebi'uu qaba. 3tti. Kanaafuu mootummaanis warri biyya jaallatus namni biyya jaallatus dooktorris piroofeesarris paartiin 800 kun amala hawaasa dadhabaa biyya siyaasaa hin qabne ta'uusaa hubatee lola kanarra olaantummaa seeraa kabachiisuu kanarratti wal mormiin guddaan hawaasa keessa deemee siyaasaan Oromoo ta'uu, Amaaraa ta'uu, Itoophiyaa waliigalaa malaammaltummaarraa bilisoomuu qabaa, qabxii maal qabda, ummataaf maal qabda jedhanii dhaabbolee siyaasaadhuma kana'uu ummata fuuldura dhaabbatanii akka jarri gaafataman. Nama hedduutti keessanii oodiyensii kennanii fi gaafii kaasanii gaggaafachuu qabu. Ummanni dhaabbolee siyaasaa xixiqqoo dubbii asiif achi ooftu kana hunda kan kanaan dura warri wayyaanee bibixxilanii birriitti kennaa turan kana hunda qormaanni kennamee fi hawaasni dammaqee gaafatee karaa baay'irummaan utuun ta'e beekumsaan hawaasni jara kana laamshessee paartiin biyya sana keessatti paartiin ijaaramu kanaan gorra jiru kan mormullee yoo ta'e warra safuu qabu, warra safafuu qabu, warra poolisii qabu, warra tiraak rikoordii bareedaa qabuun yoo geggeeffame malee akka ammaatti dimookiraasiidha jennee biyya duuriyyeetti gad hin dhiisnu. Kanaafuu maqaa dimookiraasiitiin namni tokko haasa'uu ni danda'a, abaaruu ni danda'a, barreessuu ni danda'a. Garuu abaaruuf jechisaa sun nama yogguu ajjeesistu ergiinni nama ajjeesee booda mana seeraatti dhiyeessina jiru. Eenyu falmaa jiru jechuudha. Mirgi namaa isa haasa'u
isa barreessuudhaaf utuu falmamu isa ajjeefamuuf hin falmanu ergin ajjeefameef booda falmama kanaafuu lubbuun namaa kan warra barreessuu caalaa kan warra haasa'uu caalaa eegamuu qaba dhaabboleen siyaasaa Itoophiyaa keessaa stiff brave face stern face fuulatti guramuu qaba duriyyoota paartii siyaasaa jedhee biyya Itoophiyaa jeeqaa jiru hunda jaraarratti. Ulfaadhaa galatoomaa ibsa bal'aa nuu kennitanii fi maqaa hordoftoota keenyaatiin guddaa isin galateeffannaa nagaan nuuf tura. Hayyee naga galatoomaa isin illee waan na dhiyeessitaniif.